Godina Harargee Aanaa Meettaa magaalaa Calanqootti dargaggoon ji'a lama dura humnoota mootummaatiin qabamee ture mana hidhaa keessatti ajjeefamee argame. Godina Matakkal Aanaa Dibaatiitti ajjeechaan hawaasa nagaa irratti humnoota hidhataniin gaggeeffamaa jiru nutti cime jechuudhaan jiraattonni himatan. Kibba Oromiyaa godina Baalee Bahaatti nyaata namaa fi beelladaa irratti hanqinni mudachuu hoogganaa waajjira kominikeeshinii godinichaa obbo Jeelaan Aadaan himanii jiru. Waraana waliin Itoophiyaa waggaa tokko oliif gaggeeffamaa jiru mariin siyaasa furmaata suquuf jaarsummaa pirezidaantii Keeniyaan godhamaa jiru abdachiisaadha jedhan ogeessi siyaasa Itoophiyaa xiinxalaa Dr. Awwal Aloo. Naannoo Tigraayitti uggurriin ta'e jedhamee qorichaa fi nyaata naannicha akka hin seennee fi lubbuu akka hin baraarreef taasifamaa jira jechuudhaan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beekse. Kunneen ijoo oduu keenya kanneen har'aati akkam jirtan daawwattootaa fi dhaggeeffattoota keenya amma oduu bal'inaan isinitti himaa Qumbii Gidaabooti. Oduu keenya jalqabaatiin guutuu Oromiyaa keessatti ajjeechaa fi hidhaan badii tokkoon malee lammiilee Oromoo irratti raawwatamu guyyaarraa guyyaatti cimaa jiraachuun himame. Muhammad Abdulkariim godina Harargee Aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo irraa ji'a lamaan dura waraana mootummaatiin to'annoo jala kan oolfame guyyaa kaleessaa mana hidhaa keessatti ajjeefamee argamuu maddeen keenya Oromiyaa lafinitti himan. Guutuu gabaasa kanaa Daraartuu Shaamii akkatti aanutti isiniif dhiyeesti. Guutuu Oromiyaa keessatti ajjeechaa fi hidhaan badii tokkoon malee lammiilee Oromoo irratti raawwatamu guyyaa guyyaan cimaa jiraachuun himame. Muhammad Abdulhakim godina Harargee Aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo irraa ji'a lamaan dura waraana mootummaan to'annoo jala kan oolfame yoo ta'u guyyaa kaleessaa mana hidhaa keessatti ajjeefamee argamuu maddi keenya Oromiyaa 11tti hime. Qeerroon Muhammad Abdulhakim jaamu kun dhalataa Aanaa Meettaa magaalaa Calanqoo yoo ta'u maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabda ja'uun hidhattoota mootummaan uummata irratti bobbaaseen naannicha irraa qabamuun akka hidhame himu. Maddi keenya kun akka ja'utti dargaggoon kun ji'a lamaan dura mana hidhaa magaalaa Harar keessaa Mabraa jaamuun beekamu keessatti murtee mana murtiitiin malee dararamaa turus guyyaa kaleessaa sa'a 9 irratti if ajjeese jechuudhaan reefka isaa maatiin akka fudhatuuf yaamuu dubbata. Dargaggoon ajjeefame kun nama waggaa kana keessa barnoota isaa xumuree eebbifame yoo ta'u hidhamuu isaatiin duratti sabboonummaa inni qabu irra dhaabbachuudhaan doorsisaa akka turanis dubbata. Erga hidhamees osoo mana murtiitti hin dhiyeessin qorannoof barbaadamta jechuun namoota inni waliin hidhame biraa fuudhuudhaan kutaa qophaa keessa tursiisuu fi achi keessatti reebicha garaagaraa irratti raawwachaa turuunis himame. Kana malees maddi keenya kun yeroo ammaa mana hidhaa magaalaa Harar keessaa kan Mabraa jaamuun beekamu kana keessatti dargaggoonni Oromoo 500 ol badii tokkoon malee hidhamanii dararamaa garaagaraatiif akka saaxilamaa jiran dubbata. Namoonni hidhaman kunneen maqaa waraana bilisummaa Oromoo waliin hidhata qabdan joo fi isin shororkeessitoota jechuudhaan to'atamanis mana hidhaa kana keessatti murtii mana murtii tokkoon malee haqa isaanii dhabuudhaan rakkachaa akka jiran himu. Itti dabaluunis namoonni badiin malee Oromummaa isaanii qofaan yakkamtoota ta'uun hidhaman kunneen osoo mana murtiitti hin dhiyeeffaminii fi murtii takkaan malee waggaa tokko oliif kanneen hidhamanis mana hidhaa kana keessa hedduu ta'uu ibsa. Keessumattuu mana hidhaa Mabraa jaamu kana keessatti nyaataa fi dhugaatiin hidhamtootaaf hin kennamu waan ta'eef hidhamtoonni maatiin isaanii harka qalleeyyii ta'an mana hidhaa kana keessatti nyaataa fi dhugaatii dhabuudhaan akka malee dararamaa jiraachuu himu. Kanaan alattis akkaataan qabiinsa mana hidhaa sana keessa jiru hedduu ulfaataa ta'uu eeruudhaan reebichaa fi dararaan poolisii humna addaa naannoo Harariin hidhamtoota irratti raawwatamu akka malee ulfaataa ta'uu himu. Erga mootummaan amma biyya bulchaa jiru gara aangootti dhufee kaasee hidhaan yakkaan malee guutuu biyyattii keessatti baratamaa ta'us ajjeefama artistii Hacaaluu Hundeessaa hordofee qeerroowwan kumaatamaan lakkaa'aman hedduun haqaa fi mirga isaanii dhabuun mana hidhaa garaagaraa keessatti dararamaa jiraachuun ni beekama. Gochaa suukanneessaa guutuu Oromiyaa keessatti raawwatamaa ture ammallee bifa jijjiirrachuun hidhaa ajjeechaa fi saamichi Oromoo irratti xiyyeeffatu daran hidhattoota mootummaatiin jabaatee raawwatamaa jira. Oduu keenya itti aanuun godina Matakkal Aanaa Dibaatiitti ajjeechaa hawaasa nagaa irratti humnoota hidhatanii raawwatamu cimee itti fufee jiraachuu jiraattonni himatan. Akka jiraataan Oromiyaa Levin odeeffate jedhutti barattoota mana barumsaa Gaaleessaa irraa gara manaatti galaa jiran irratti haleellaa hidhattoonni naannoo Amaaraa bananiin namni tokko du'uu fi 3 madaa'uun himamee jira. Dabalata oduu kana qabna. Godina Matakkal Aanaa Dibaatiitti ajjeechaa hawaasa nagaa irratti humnoota hidhatanii raawwatamu cimee itti fufuu jiraattonni himatan. Akka jiraataan Oromiyaa Levin odeeffate jedhutti barattoota mana barumsa Gaaleessaa irraa gara manaatti galaa jiran irratti haleellaa hidhattoonni naannoo Amaaraa bananiin namni tokko du'uu fi 3 madaa'uun himamee jira. Ajjeechaa duguggaa sanyii bu'uura godhate kun guyyoota lamaan dura godina Matakkal Aanaa Dibaatii Ardaa Barbar iddoo adda Naccilloo jedhamutti lubbuu nama 5 darbuu irra darbee guyyaa kaleessaas barattoota mana barumsaatii galan irratti rasaasa banameen barattuu Mangiree Darajjee jedhamtu battalumatti lubbuun darbuun himamee jira.
Akka jiraattonni nuti odeeffanne nuuf himanitti ajjechaa kalee malee dheengadda gaggeeffame ganda barbar jedhamutti maatii tokko keessa namni 5 kan galaafate yoo ta'u inni kaleessaa immoo gaalessaa akka ta'e nuuf mirkaneessaniiru. Haliillaa guyyaa kaleessaa kanaan shamarran biraa sadi Daraartuu Waaqtolaa Galataa, Gaaddisee Taamiruu fi Asteer Tafarii ol jiraa ganda jajjabaa Giizaatti osoo galuuf deemanii weerara waraanni naannoo Amaaraa banan kanaan akka madaa'anii fi buufata fayyaa Gaaleessaatti yaalamaa akka jiranis Oromiyaa 11 odeeffatee jira. Ijoolleen sadii madaa'aniiru. Ijoolleen Migiree Darajee kan jedhamtu lubbuun ishee darbee jira. Mana barumsaa Gaaleessaa barattee gara ganda jajjaba Giizaatti galaa jiranii karaarra dhokatanii humna addaa naannoo Amaaraatiin kan isaanii ajjeefamte. Namoonni dubarri sadii immoo madaa'an. Godina Matakkal naannoo Beenishaangul Gumuz jalatti bulaa kan jirtu yoo ta'u hidhattoonni naannoo Amaaraa immoo godinni kun baroota dheeraaf waan nu jalatti bulaa turaniif of jalatti deebisuu qabna jechuudhaan waggoota 2 oliif uummata nagaa irratti weerara gaggeessaa kan jiran ta'us himamaa jira. Uummanni Oromoo godina Matakkal baroota hedduu irraa kaasee sirnoota halagaan ajjeefamaa cuucamaa kan ture ta'uu fi hanga har'aattis Oromoo ta'uu isaanii qofaaf duulli duguuggaa sanyii hamaan irratti gaggeeffamaa jiraachuus himatu. Kan godina sana jeeqaa jiru humna addaa naannoo Amaaraa kana isaan akka isaan naannoo sana godina sana keessaatii ba'anii uummanni yeroo hedduu gaafachaa tureera. Garuu mootummaan callisee ilaalaa jira. Yerootti kun osuma ta'aa jiru kana lubbuun barattootaa darbaa jira, lubbuun haadhottanii darbaa jira. Sabarbaadanii dubartoota barbaadan gudeedaa jiru. Bakka wanta godina sana keessatti ta'aa jiru humna naannoo humna addaa Amaaraa kanaanii waan gaddisiisaadha kan ta'aa jiru. Ammallee taanaan fuuluma duratti abdiin hin jiru. Humni kuni naannoo sana gadhiisee hin bahu taanaan nagaan tokko hin jiru. Nagaan kaayyoon isaanii naannoo guddina sana gara naannoo Amaaraatti deebisuudha waan ta'eef nagaan akka itti bu'u waan tokkollee hin jiru waan ta'eef kana mootummaan yeroo garaagaraatti nus mootummaatti dhiyeessaa turre iyyachaa turre mootummaan waan inni calliseef nu galaan jiru. Lubbuun bakka hargeetti darbaa jira. Akka bineensaatti lubbuun namaa kan hin awwaalamne illee ni jira. Bosonatti akka barbaadan godhaa jiru. Baay'ee gaddisiisa. Baay'ee nama gaddisiisa. Ajjechaa kana dabalatee godinicha sababa nageenya dhabaan uummanni hedduun waggoota 7 darbaniif akka itti qotatuu fi hojjetatu dhabaan beela hamaaf dhukkubaaf saaxilamaa akka hiraarfamaa jiran jiraattonni naannichaa dubbatu. Keessattuu miidhaa sanyummaa irratti xiyyeeffate walitti fufiinsaan Oromoota godina Matakkal irra gahaa jiru kana mootummaan federaalaa aangoo irra jiru osoo beekuu fi arguu akka waan quba hin qabneetti callisee dhumaatii uummataa kana ilaalaa kan jiru ta'uu jiraattonni kumatu. Humnoonni hidhatan kan naannoo Amaaraa irraa dhufan kunniin haleellaa fi ajjechaa lubbuu bira darbee gudeeddii fi badii adda addaas naannicha keessatti raawwachaa jiraachuu odeessiin gamasii arganne bal'inaan kaa'ee jira. Oduu keenya gama biraatiin godina Baalee Bahaatti nyaata namaa fi beelladaa irratti hanqinni mudachuu hoogganaa waajjira koominikeeshinii godinichaa obbo Jeelaan Adam himanii jiru. Gama biraatiin Soomaaliyaatti Daayirekteerri Komitee Baraarsa Idil Addunyaa Riichaard Kiroosel haala namoomaa biyyoota lamaanii gaarii akka hin taane dubbatee jira. Biiftuu roobaa dabalata oduu kana qabdi. Godina Baalee Bahaa kibba Oromiyaatti argamu namaa fi beeyladoonni hongee hamaaf saaxilamuu kan dubbatan gargaarsi hatattamaas akka taasifamuuf gaafatan. Nyaata namaa fi beeyladaa irratti hanqinni mudateera jechuun hoogganaa waajjira koominikeeshinii godinichaa obbo Jeelaan Adam BBCtti himaniiru. Sababa jijjiirama qilleensaan hongeen godinoota kibba Oromiyaa Booranaaf Gujii akkasumas biyya ollaa Itoophiyaa kaaba Keeniyaaf Somaaliyaattis mul'ateera. Fakkeenyaaf kaaba Keeniyaatti beeyladootni hedduun hongee hamaa waggaa 10 keessatti mul'ateen dhumaniiru. Hongeen roobni yeroodhaan roobuu dhabuu yeroon bonaa dheerachuu aanaalee godina Baalee Bahaa tokko mudatee addessaa ta'uusaas dubbatan. Obbo Jeelaan Adam aanaaleen akka Daawwee, Sarardaawwee, Qaacharraayituu, Sawweenaaf laga hidhaa keessatti hongeen ni jira jedhan. Keessattuu balaan hongee kun aanaalee godinichaa 3 Daawwee, Sarardaawwee, Qaachaniif Raayituu keessatti kan hammaate ta'uu himaniiru. Hanqinni nyaataa namaa fi beeyladootaa irratti mudateera kan jedhan obbo Jeelaan lakkoofsi namoota ammatti gargaarsa barbaadan 250 ol ta'uu himaniiru. Dheerachuu bonaa walqabatee miidhaan namaa fi beeylada irratti qaqqabuu sadarkaa godinatti yaaddoo hammaatarra gahuu obbo Jeelaan dubbatu. Aanaalee godina Baalee Bahaa hongeen miidhaman keessatti hanga ammatti beeyladoonni 5,000 du'aniiru. Lubbuu namarratti garuu miidhaan hanga ammatti qaqqabe akka hin jirree fi kana boodas akka hin qaqqabneef xiyyeeffannoon hojjetamaa jiraachuun himameera. Keessattuu maatii harka qalleeyyii biratti deeggarsi amma godhama hanga ammatti lubbuun nama bahee hin jiru jechuun kan dubbatan
Yeroo ammatti hawaasni beelada ofii qabatee gara aanaalee godinichaa kan biroo fi daangaa godinaalee Arsii fi Harargetti godaanaa jiraachuu himuun hawaasni horsiisee bulaa jiruuf jireenya isaa baraaruuf deemaa jira jedhan. Mootummaan namaa fi beeyladootaaf bishaanii fi soorata dhiyeessaa jiraachuu kan himan hoogganaan waajjira kominikeeshinii godina Baalee Bahaa obbo Jeeyilaan Aadam deeggarsi godhamaa jiru gahaa miti jedhu. Akka fakkeenyatti aanaa daawwee sarar eeruun aanichi bishaan boolla gadi fagoo tokkollee akka hin qabne himan. Ammatti mootummaan konkolaataa bootteetti fayyadamuun bishaan dhugaatii dhiyeessus gahaa akka hin taane himaniiru. Dabalataan gogiinsi aanaalee godina Baalee Bahaa mudate kun ji'oota lamaan itti aananiif sanii ol turuu waan danda'uufis dhaabbileen mootummaa fi hawaasni akka gargaaran gaafataniiru. Qaamoleen gargaarsa nyaataa beeyladaa fi soorata namaa gumaachuuf fedhii qaban yoo jiraatan bulchiinsi godinichaa kan simatu ta'us himan. Hongeen akkanaa godinichatti waggoota 10 dura mudatee akka ture kan himan obbo Jeeyilaan kan ammaa kun kan duraanii caalaa akka malee humna qaba jedhaniiru. Gogiinsi waggaa 40 keessatti amma Somaaliyaa fi Itoophiyaa keessatti mul'ataa jiru yaaddoo lammiilee miliyoonaa ta'ee itti fufeera. Itoophiyaa fi Somaaliyaan biyyoota komiteen baraarsa idil addunyaa bara 2022 keessa kanneen balaa hamaa keessa jiran jechuun tarreessa 20 keessatti argamu. Somaaliyaatti daarikteerri komitee baraarsa idil addunyaa Riichaard Kroozers haalli namooma biyyoota lamaan jiru gaarii akka hin taane dubbateera. Gaanfa Afrikaa yeroo murtaa'eef rakkoo keessa jirti waqtiileen roobaa hedduun rooba malee darbeera. Yeroo ammaa kana haala hanqinni midhaan nyaataa guddaan mudateen namootni godaansaaf saaxilamaa jiru. Komiteen baraarsa idil addunyaa hanqinni roobaa gogiinsi waggaa 40 keessatti amma Somaaliyaa fi Itoophiyaa keessatti mudateef sababa ta'uu eeree jira. Waraana waliin Itoophiyaa waggaa tokko oliif gaggeeffamaa jiru mariin siyaasaa furmaata suquuf jaarsummaa pirezidaantii Keeniyaan godhamaa jiru addachiisaadha jedhan ogeessi siyaasa Itoophiyaa xiinxalan Dr. Awwal Aloo. Dr. Awwal tattaaffiiwwan lameen keessaa kan gama Keeniyaan godhamaa jiru hunda hammachiisaa fi kan abdii horuudha jedhan gammachiis magarsaa dabalata qaba. Waraana waliin Itoophiyaa waggaa tokko oliif gaggeeffamaa jiruuf marii siyaasaan furmaata suquuf jaarsummaan pirezidaantii Keeniyaan godhamu abdachiisaadha jedhani ogeessi siyaasaa Itoophiyaa xiinxalaan Dr. Awwal Aloo. Jimaata darbee namoonni siyaasaa gurguddoon hidhamanii turan gadhiifamuu isaanii hordofee ta'iiwwan jiranii fi abdii waraana kana gara marii siyaasaa furuu jiru irratti sagantaa BBC News Hour irratti kan dubbatan Dr. Awwal ibsi hooggantoonni Koongireesii Federaalistii Oromoo hidhaa baasan ergaa hin eegamnee fi bu'a qabeessa dhaamee jira jedhu. Ammaan tana waraana waggaa tokko oliif gaggeeffamaa jiruuf gaagama gurguddoo gaanfa Afrikaatti uumameef fala gochuuf yaaliiwwan jaarsummaa gurguddoon lama adeemsifamaa jiraachuus kaasanii jiru. Tattaaffiin jaarsummaa gama pirezidaantii duranii Naajeeriyaa Olusegun Obasanjoo kan amma bakka bu'aa gamtaa Afrikaa ta'aniin adeemaa jiru ijoo yoo ta'u kan gama pirezidaantii biyya ollaa Keeniyaa Uhuru Keeniyaataan adeemaa jirus jaarsummaa isa biraati jechuun ibsani. Tattaaffiiwwan araaraa gama pirezidaantii Uhuruun godhamu irratti gabaasaaleen hedduu yoo bahuun mul'atu kan jedhan Dr. Awwal Obasanjoon garuu kibxata darbee Maqaleetti hoogganaa Tigraay waliin mari'achuus kaasani. Dr. Awwal tattaaffiiwwan lameen keessaa kan gama Keeniyaan godhamaa jiru hunda hammataa fi kan abdii namatti horuudha jedhu. Pirezidaantiin Keeniyaa mootummaa Itoophiyaa qofa waliin osoo hin taane marii geggeessaa kan jiran garee Oromoo fi garee Tigraay waliin waan ta'eef Ameerikaan tattaaffii Keeniyaan dhimma kanaaf godhaa jirtu ni deeggarti akkasumas gamtaan Awurooppaas tattaaffii Keeniyaa waan deeggartu fakkaataa jedhu. Jaarsummaan Keeniyaa kan abdii horu sababni fakkaatuuf Keeniyaan biyya ollaa humna siyaasaa guddaa qabdu waan taateef qofa osoo hin taane yaada araaraaf aal duree isheen keesseef akkasumas garii marii biyyaalessaa hundaa matu ta'uuf rakkoolee bu'uuraa Itoophiyaa furuuf danda'u waan ta'eef jedhu. Mootummaan Itoophiyaa tibba kana namoota siyaasaa hidhaa jiran gariin hiikuun eegasiis yeroo dheeraaf mootummaa Ameerikaa imaammata sirrii hin taane mootummaa Itoophiyaa irratti dhiibbaa uumaa jirti kan jettu yoo taatu Dr. Awwalis hidhaa hiikamuun namoota siyaasaa gara marii biyyaalessaatti seenuuf tarkaanfii gaarii ta'uu himuudhaan haa ta'u malee gama kaaniin mootummaan Itoophiyaa naannoo kaaba Tigraay fi gariin Oromiyaatti nama nagaa xiyyaaraan haleelaa jiraachuu ibsuudhaan dhiibbaan hawaasa idil addunyaa yoo itti fufe hunduu marii rakkoo akka furan gochuu danda'a jedhu. Mootummaan Itoophiyaa haleellaawwan xiyyaaraa tibba kana keessumaa naannoo Tigraay keessatti lubbuu namoota nagaa gaagaa akka jiru hojjettoota gargaarsaa fi hangoota TPLF hin gabaasamaa jiru irratti yaada hin kennine. Ijoo biraan Dr. Awwal kaasan jimaata darbee hundeessitoota TPLF tibba waraanni Tigraay jalqabutti mootummaan to'atee ture kan akka obbo Sibaat Naggaa dabalatee namoonni siyaasaa gariin hiikamuun namoota hedduu akka hin gammachiifnes kaasani. Dhimma hiikamuu aangawoota kanaa ilaalchisee naannoo Amaaraa fi rogeeyyii dhimma naannichaaf qoqqaban irraa komiin jabaan miidiyaa hawaasummaa irratti ka'aa turee jira. Dr. Awwal mootummaan Itoophiyaa marii biyyaalessaa amanamaaf hundammataa akka gaggeeffamu ammallee tarkaanfiiwwan dabalataa fudhachuu akka qabu akeekani.
Hidhamtoota siyaasaa garii gadhiifaman kanaan alatti namoonni hedduun ammallee hidhaa jiraachuu kaasuudhaan isaan gadhiisuu qofa osoo hin taane waraana adeemaa jiru dhaabuunis furmaataa jedhu. Dooktar Awwal yaada isaanii gara xumuraatti wayita fidan osoo waraanni gaggeeffamaa jiru garee kan marii keessaa hambisuun mariin sun amanamaa akka hin taane taasisa jechuunis ibsanii jiru. Naannoo Tigraay irratti uggurri ta'e jedhamee qorichaa fi nyaati naannicha akka hin seennee fi lubbuu akka hin baraareef taasifamaa jira jechuudhaan dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beekse. Daarektarri dhaabbata fayyaa addunyaa Teedros Adhaanoo uggurri qorichaa fi wantoonni lubbuu namaa baraaruuf barbaachisoo ta'an Tigraay akka hin seenne ittisuun namoomaaf arraba jechuudhaan dubbatan. Dabalata oduu kana Maadii Abdulbaasiit akka itti aanutti isiniif dhiyeessa. Naannoo Tigraay keessatti uggurriin ta'ee jedhamee qorichaa fi nyaata naannicha akka hin seenne fi lubbuu akka hin baraarreef taasifamaa jiraachuu dhaabbanni mootummoota gamtoomanii beeksise. Haasaa gaazexeessitoota wajjin taasisaniin Dr. Teewodiroos Adaanoom jaarraa 21ffaa keessatti mootummaan uummata ofii waggaa tokko oliif nyaata fi qoricha malee akka jiraatan taasisuun gara jabinaatti tilmaamamuu hin dandeenyedha jedhanii jiru. Haalli jiru baay'ee yaaddessaadha kan jedhan Dr. Teewodiroos Adaanoom naannoo Tigraayitti kan dhalatan ta'uu kaasuudhaan namootni miliyoona 7 kan ta'an waggaa tokko oliif nyaata fi qoricha ifaa qunnamtii fi miidiyaa irraa ugguramanii kan jiran ta'uu dubbatu. Kana malees guyyaa irraa xiyyaara nammaleessan ajjeechan gara jabinaa itti fufee jiraachuus kaasanii jiru. Dabalataanis dhaabbanni fayyaa addunyaa qoricha naannolee Itoophiyaa birootti erguudhaaf heeyyama kan qabu ta'uu eeruudhaan gaafa bitootessa bara dabree irraa kaasee Tigraayitti qoricha erguun akka hin danda'amin ibsanii jiru. Naannichatti doktoroonni qoricha yeroon irraa darbe fayyadamuuf dirqamanii jiru. Isumaayyuu ammoo yeroo ammaa argachuun akka hin danda'amne ibsan. Tajaajilli qarqaarsa namoomaa yeroo kamuu heeyyamamuu qaba. Yeroo waraanaas ta'e haala kamuu keessatti heeyyamamuun dirqama. Fakkeenyi yeroo waraana Siiriyaa fi Yamanii ejensiiwwan fayyaa dhaabbata mootummoota gamtoomanii hojii isaanii dhaabanii hin beekan jechuun Dr. Teewodiroos Adaanoom dubbataniiru. Dhaabbata fayyaa addunyaatti dura ta'an damee yeroo muddamaa Miikeel Raayaan haalli jiru hammaataa ta'uu kaasuudhaan namootni baay'een bu'uuraalee lubbuu baraaran baay'ee osoo hin argatin hafanii jiru jedhan. Erga giddugala bara dabreetii qorichawwan dhibee sukkaaraa dabalatee insuliiniiwwan garaagaraa Tigraay seenuu akka hin danda'aminis kaasanii jiru. Egaa kabajamtoota daawwattoota Oromiyaa 11 oduu irraaf qindeeffanne kanneen hanga ammaa turanii oduu sitti himuun kan faana ture Anqoon Beek Daabooti ogeessa kaameraaf suur-sagalee ifaamina wajjin ture gama kiyyaan nagaa jechaa qophiilee Oromiyaa 11 kanneen wajjin turtii gaarii qabadhaa.